Fayyaa ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24. Nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa har'aallee seenaa addunyaalessaa nama barsiisuuf bashannansiisuun jedhe keessaa tokko isiniif qabadheen dhiyaadheeraatii laayik gochuun seenaa kana dhaggeeffachuu akka jalqabdan kabajaan isin gaafachaa namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatanillee anaa dhufuu sabskraayib gochuun maatii Oromiyaa 24 ta'aa jecha hanga xumura qophii kanaatti dhaggeeffachuu hin dagatinaa. Kallachumaan gara seenaa kanaatti kan isin dabarsu ani Gammachiista Shoomeeti. Jireenya keessa bu'aa bahii hedduutu jira. Tokko isa sirrii, tokko immoo kan fakkaatu. Dhalli namaas oliif gadii jireenyaa laallatee amalaa fi haalli hawaasummaasaa kan isa tokko ifaaf ifatti sirrii kan fakkaatu yeroo ta'u, kan isa biraa immoo fakkeessaa nama waliin jiraata. Maarreegaa haadha manaaf abbaa manaa tokkotu waliin jiraachaa ture. Yeroo jireenya isaanii waggaa muraasaa keessatti ijoollee lamallee horataniiru. Otoo waliin fuudhin dura jaalalaan yeroo dheeraallee waliin dabarsaniiru. Kana qofaa otoo hin taane maatiin illee baay'ee wanta walitti siqu haalli bultii isaanii haadha manaaf abbaa manaa qofa biratti otoo hin taane maatii fi obboloota maatii biratti illee baay'ee kan jaallatamu ture. Obboleettiin haadha manaa carraan barnootaa ishee jalaa gabaabbatee jennaan barumsa dhiistee hoteela keessatti keessummeessituu taatee hojjechuun eegalti. Hoteela keessa hojjechuun nama laaluuf jireenya salphaa fakkaata. Kanarratti dubartiif yoo ta'u immoo maqaa gaarii irree hin qabu. Abbaama galee baheetu waan afaan isaa irratti dhufe isheetti dubbatee sammuu tuqee jireenya jibbisiisee biraa deema. Sababa kanaaf illee dubartoonni hedduun jireenya isaanii fooyyeffachuuf jecha hoteela keessa seenan kallacha jireenya isaanii jijjiiranii maallaqa argachuuf jecha suusii gara biraa keessatti kan dabalamanii. Hoteela keessa hojjechuun bu'aa bahii hedduu qaba. Inni tokko machaa'ee birciqqoo namatti darbata. Inni tokko immoo gatii amtaatta'ee idaa namarratti dabala. Abbaan hoteelaa immoo waliin ciisne maleellee si hojjechiisuu hin danda'u jedhee gidduutti gaafachuu ni danda'a. Kan nama kabalu ancufa arraba isaaf keessaa kan namatti tufu akka hojjettoonni hoteela keessaa namaa gadi akka ta'anitti kan yaadu tokko lama miti. Haala kanaan dubartiin kun jechuun obboleettiin haadha manaa hojjechaa otoo jirtu guyyaa tokko abbaa manaan obboleettii ishee dubartii bareedduu tokko qabatee gara hoteela sanaa dhufe. Yeroo sanatti isheenis namuma hojii waliin hojjetan hawaasummaa waliif qoodan hiriyaa obbolummaadha jettee obboleettiin gadi dhiistus haa ta'uutii garuu nyaata nyaatee dhugaatii erga dhuganii booda siree ciisichaa kan guyyuu kireeffatee abbaa manaan dubartii waliin yeroo ciisu argite. Yeroo kanatti bitaa itti galee ani obboleettiin haadha manaasaa mana kana keessa akkan hojjedhu otoo beekuu akkam garaa jabaatee ijji kiyya otoo arguu obboleettii kiyya irratti dubartii gara biraa mana kana fidatee dhufaa jettee sammuu isheetti of gaafatte. Dubbiinis bitaa itti galee dubartii kana qabatee gara hoteelaatti yeroo gore nyaatas dhugaatiis kan dhiyeessee fi nama biraa otoo hin taane obboleettii haadha manaadha. Dubartiin kun argitee meetarii qofaatti itti dubbadhaa yoo obboleettii kiyyatti nime ijoollee lama horatanii waan jiraniif jireenyi isaanii jeeqamuu ni danda'a. Namadha waan ta'eef tarii ni dogongora jettee quxusuun hangafaan olitti yaadde. Akka yaaddes guyyaa biraa beellamtee obboleettii kiyya irratti maaliif akkana gootaa kuni sirrii miti jettee yeroo gaafattuuni siitiin maal si dhibee ani akkam barbaadetti jiraachuu danda'a. Haadha manaaf abbaa manaa gidduu immoo yoo beekte gidduun galanii jedhee deebiseefi. Deebisuu qofaan otoo hin taane obboleettiin abbaa manaa akka aartuuf guyyaa gara biraallee dubartii gara biraa isheerraan addaa qabateetti dhufe. Ammas akkuma dura raawwate nyaataa fi dhugaatii erga fayyadamanii booda gara ciisicha kan guyyaatti darbanii akka barbaadu waliin ta'ee bahe. Guyyaa lammataas mucayyoon hojjettuun kuni maaliif akkana gootaa obboleettii kiyyatti dhukkuba fiduu ni dandeessaa jettee yeroo gaafattuuni maal si dhibee kuni jireenya keenya waan ta'eef singalchuu jedhee deebiseefi. Yeroo kanatti mucayyoon kun baay'ee aarte. Aartus garuu bultii gidduu galuu waan hin feeneef ammas si'a lammata bira dabarte. Namni kun garuu balleessaa isaarraa
deebi'uu hin dandeenye. Si'a 3 si'a 4 dubartii gara biraa fidatee yeroo dhufu deemtee obboleettii isheetti wanta kana himti. Haa ta'uutii garuu obboleettiin dhageessee naatee abbaa manaa isheetii maaliif akkana gootaa jettee kan gaafatte otoo hin taane obboleettiin koo akkana siin jetteetti eessatti si argiteetu jettee isatti dubbatte. Yeroo kanatti abbaa manaan anaaf si gargar baasuuf jecha maatiin kee tapha yookiin immoo qumaara karaa ishee taphatanidha. Eenyuun iyyuu taanaan waa'ee bultii keenyaatti hin dhagayinii. Anaan taanaan siitiin olitti namni na beeku hin jiru. Na beektasii galma koo ba'umsa koo jedhee haadha manaaf deebisa. Haati manaa otoo waan fedhe naan jedhanii ani waa'ee kee irratti eenyuun iyyuu hin dhagahu jettee abbaa manaa ishee jaallattuuf amantuuf deebiste. Erga kanaa abbaan manaan guyyaa gara biraallee dubartii gara biraa waliin gara hoteela obboleettiin haadha manaa hojjettuu deemee waan ati haadha manaa kootti dubbatte dhagaheera. Haa ta'uutii garuu jireenya keenya gidduu seenuutti kan miidhamu sidhaa. Kanaan booddee akka ati hin dhamaane abdiin qabaa. Yoo barbaadde immoo amma fiigiitii isheetti mii dhuftee naa argitu jedhee ishee qaanessee. Erga kanaatii obboleettiin haadha manaas waa'ee abbaa manaa obboleettii ishee deemtee hin dubbanne. Jireenyi isaanii haala kanaan itti fufee. Obboleettiin haadha manaa fi abbaan manaan garuu bara baraan walirraa citanii. Obboleettiin waa'ee abbaa manaa obboleettii ishee haadhoo koodha jettee ijaan wanta argite deemtee itti himtus haadhoon ishee orma ishii gootee dubbiitti dubbatame akka dubbii salphaatti abbaa manaa isheetti dubbatte. Wanti ta'e kuni al takka takkaa nama ajaa'iba mitiire. Haadha manaaf abbaa manaa gidduu galuun dhuguma sirrii akka hin taane eenyuyyuu ni amanaa. Haa ta'uutii garuu namni waa lamaaf haadha manaaf abbaa manaa gidduu gala. Tokkoffaan yoo inaafu, lammaffaan immoo lamaan isaanii keessaa tokko daandii jallaarra deemaa kan jiran yoo ta'e haasirraa'uu hawaasni quba itti qaba. Yeroo kanatti garuu abbaa miidhameef inaaffaas sirriis fakkaatee itti mul'achuu ni danda'a. Haati manaa kun wanta obboleettiin ishee argitee itti himte amanuu diddee hinumaa ofirraa fageessite. Seenaan kun baay'ee nama qoraa. Haa ta'uutii garuu jireenya keenya keessatti wantoonni gurraan dhagahaa bira dabarru guyyaa tokko dhiibbaa guddaa fiduu akka danda'an homaa shakkii tokkollee hin qabu. Har'a jireenya magaalaa keessatti haati manaa ijoollee kan abbaa manaa ishee hin taane guddifachaa jirti. Abbaan manaan haadha manaa dhoksee dubartii gara biraarraa ijoollee daheef miindaa kutee jiraachisaa jira. Kun hundummoo ta'uu kan danda'e abbaan manaan koo kana hin raawwatu, haati manaan koo kana hin raawwattu jedhamee amanamummaa dhufuuni. Haa raawwatanis raawwatiinis dhugaan jiru rabbii fi abbaa bira waan jiruuf wantoonni akkasii maatii fi firoottan gidduutti yeroo uumaman tooftaadhaan furuutu barbaachisaadha. Akka yaada kiyyaatti gochaan akkanaa yoo jireenya keessatti uumame dhugaa fi soba ta'uusaa adda baafachuuf abbaa gochaa kana raawwate akka seenaa kanaatti abbaa manaa abbaa argeetti dubbate akka seenaa kanaatti obboleettii haadha manaa abbaa miidhame haadha manaa sadanuu wal bira kaahanii mariisisaan haadha manaa ta'e otuu furamee abbaan manaanis balleessaa isaarraa otoo deebi'ee yaada gaariidha jedheen fudhadha. Otoo akka keessaniitii rakkoo akkanaa haala kamiin furattu? Jireenya keessa yeroo seennu haati manaanis abbaa manaanis bultiin alatti hiriyaa kan hojii, hiriyaa kan mana amantaa, hiriyaa obbolummaa garaagaraa horachuu ni danda'u. Warreen kanatu bulee bubbulee dhiibbaa namarratti uumamitiire. Yeroo waliin jiraatan immoo sammuun gaarii dhala namaaf kenname tarii inaaffaan tarii immoo gaarummaa yaadee gochaa hammeenya dhalli namaa raawwatuun akka irraa deebi'uuf yookiin immoo akka walirraa gargar ba'uuf wanta arge wanta dhagahe afaaniin dubbachuun isaa hin oolu. Yeroo kana garuu ogummaa fayyadamanii jireenya ofii isa cabe walitti fiduun, isa dabe sororsuun, isa dhukkubsate fayyisuun gaggeessuun ni danda'amaan ergaa qophii Oromiyaa 24 guyyaa har'aati. Hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa waan turtaniitiif guddaa galatoomaa jechaa seenaa gara biraa nama barsiisan birootiin hanga walitti deebinutti laayik gochuu hin dagatinaa. Nagaan tura. Yeroo gaarii. la